ani hojala kiyatti dhukaasuu irra ifa ajjeesuu filadhee nama ifa ajjeesee hin beeku. Seenaa fi ol kaa'e maqaa suuraalee. Nama lakkii kana iltiti argurra galeen obruu qotadhaa yoo barbaade diinni kun na ajjeesu malee irbuu kalee isaan saba kiyyaaf seene jaalan kiyyatti hin dhukaasu jedhe. Nama dhiiga jaalanatti dhukaasuun ajjeesee rafuu dadhabe jedhee saayikaatiristii biyya jiraateen argatu kanattu jira kam sammuuntu itti. Kana hedduu jira waan osoo bukoo meeqa arginu irra dhaabannee dhoksinuttu jira. Osoo beekuu waan irraa iyyaa turrettu jira waan nu iyyisiisettu jira. Kanaatis furmaata nuu gootaa miti. Gorsaan marroo ardha mana kana keessa taa'ee nu dhagaya hedduu jira warreen jala deemee nama arrabsu kan namaa barreessu kan itti kennu sagantaa siyaasaa gorsitoonni siigalaa kan silaa diina difeensii godhu saba kana kamana miidhii kana ajjeesi kana arrabsi sagantaa warra baasuun jira. Kana yoo dandeettan gattaa ati waa godha yookaan akka miseensi waa godhuu hin dandeenye ni hubanna. Fuula rabbiin isinii kakadha yoo nuur miseensa ta'ee hoogganaa tokko hin ta'in har'a 8 hidhamee gadi garafama. Garuu ifitti muree murteessee dhufe waa buusuun dhabuu waan biraati. Rabbiin isin haa gargaaru. Garuu uummata keessan abaarsa irraa guurrachaa jirtan uummanni gubate. Wama biraallee yoo dadhabdan jalaa gora uummanni kun ifiifirraa gagalaa. Uummanni gadi bee barii. Kudhayyoo irraa ajjeesan 100 yoo ajjeese afaan nungoo beeku ciniinnaa beeka Oromoon dhabanaa sulleen wallaalle ajjeesulleen wallaalle garuu maali gara maraa harka qullaa ta'e. Kanaaf galatooma wayyamaa ulfaadhaa waan biraa isiniin jedhu shamarraan kenna ijoollee mana kana jala jirtu isinis hin boo'ina. Gochaan diinaa diinuma diinattu waraana kenna keessa seenee diina santu ajaja dirqama raawwadhuuti mirga falmadhu jedha. Homaa rakkoon hin jirtu horroo guduruu kottu kana ol galchimee soortuun talaan haarudha. Tara barandaa irratti dhalatti sagadee haadha wajjanaa fa'i. Hin arrabsiin bilookii godhi muni jara sirriitti jira bilook godhi. Waan isin beekuu qabdanii nuti akka dhaaba kanaatti abaaboon uummanni keenya uummanni Oromoo rabbii gaditti nu rabbii guddaa gaditti nuti uummanni kun nu akka waaqaatti ilaalla. Dhugaa dubbachuudhaaf namni lubbuu fi takkatti jibbee bosona gale tokkollee hin jiru. Uummata kanaaf jecha malee garuu gochoonni akkanaa kun jiraachuu danda'u jiraachuu dhabuu danda'u hin jiranillee isin jechuu hin danda'u hin jiranillee jechuu hin danda'u. Garuu waan takkatti waan isin gootan dhaamsa tokko bichaas ni qaban. Yeroo hundayyuu akkana nu godhan waraanni tokko to'ataa qaba hooggansa qaba akkatti bobba'u qaba eenyu guyyaa sana akka hoogganu seera kana isin sorroonni jaarmiyaa garagaraa keessa jirtan ni barattanii jedheetii yaada. Gaafa rakkoon akkanaa kun dhufe waraana sana eenyutu hooggana jedhaa qoradhaati kallattii danda'amu hordomamuun ni danda'ama dhugaan jirtutan kallattii danda'amu garuu bakka hedduutti beekaa maqaa waraana bilisummaa Oromootiin mallaqa gaafatanii namoonni hedduu waraana bilisummaa Oromootitti warroonni walqunnamtii qabu dawwalee marsee waraana bilisummaa Oromoo harkatti qabee irraa fuudheera. Dhugaa kanas dubbadhaa. Waraanni kun dhugaa ni jaalatan. Galaan tokko uummata keenyarraa waan tokko hin qabu. Galaan tokko didda diinaa gubbaa. Didda diinaa gubbaa meeshaa yookaan hidha hiikannu taate uummata keenyarraa bishaan dhunnee nyaannee nu obaasanii uummanni kuka Oromoo kana qabu waraana kanaa qabu karaa nu dabarsaa jecha. Kanaafiyyuu gaafas deebinee miti akka seerri jirutti dhugaati akkasinitti hime gaagurraa tokko gaadammi isaa gubbaadhaa gachobu haga abbaan sun siifin eeyyaminitti haga argitee eeyyama tokko alatti tokko hin qabduu jira. Dispilay waraana bilisummaa Oromoo kana fakkaata. Naannoo Wallaggaa fi naannoo Darraa kana yeroo hedduu naasaa wantoonni akkanaa kun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf naannoo hedduu keessanii beektanii wantoonni akkanaa kun dhaabbatee jira. Garuu naannoo kana keessa yeroo tokko maaliidhaaf yeroo baay'ee wantoonni akkanaa kun deebi'aa waan jedhamullee xiinxaluun dirqama. Naannoo san keessa waraana bilisummaa Oromoo dhuunfaan waraana gosa hedduutu socho'a. Waraana abbaan isaa hin beekamne. Abaaboon qabaa ture. Uummatatti illee beeksisaa ture.
himaallee ture miidiyaa garaagaraatiin. Ammallee inni jira. Galtuun, hattuun, daldaltuun hin jiru jechuu kooti miti. Garuu furmaata kanaaf waan hawaasni Oromoo murteessaan warroota waan akkanaa kanarratti irratti raawwatame hanga danda'ameen namoota waan kana keessatti gahee qaban hordoffii irra godhee waan kana dhugaafii soba addaan baafachuu barbaade isiniin jechuu barbaade dogongora qabuufis yoo jiraatu yoo isiniittis balleesse na of olchaa ani deebiilee deebisuufii miti gaaffiilee gaafachuufii miti isin wajjin quuqama kiyya quuqama saba kootii bahuudhaaf bakka kana dhufe inni dhagaa nutti darbatus inni dhagaan irraa darbatus Oromoodhaaf baarre Oromoodhaaf jiran Oromoodhaaf duuna galatoomaa horaa bulaa deebanaa isiniin jechuu barbaade gadi bu'aa na of olchaa. Galatoom jannuun guuyaa rakkoon qabu. Mee haqa baas nama jedhu sun dubbisi mee nama haqa baas jedhu sun waa hedduu barreessaa jiran. Wayya mi ulfaatu nagaan. Waa muti qabadda barrikaan. Carrara giditee Oromiyaa. Koi haqa baas. Akkam nagaa keessanii galatoomaa akkanatti ajanda gootanii irraa ta'u keessaniif lammii keessan hundi keessan bilisummaa walabummaatiniif haa ta'u heddullee miti ooma xiqqoo dubbachuun barbaada maal inni soo jenne namuu yaada garagaraa qaba. Haqa baasaati waraana muumis ummata. Ani ummata eenyuma waanuma ta'uu keessan jiru hawaasaanii gaafa akkana jennu yoo rakkina hawaasa keenyatti irraa haasofna ta'e hunduu tokko yoo immoo yaada bira kan qaqqaabnus ta'e yaadni addaa jechuudha. Tokko teenyi malee waan tokko galmaan ga'uu akka hin dandeenye ifa. Wanni agartanii ture waan kana iyyuu eegalle eegasii as waan kun raawwate tokko ta'uu dhabuutu akka kun raawwatu nu godhe. Ammaatis wanni dursuu fi wanni booda guyya eeggatu addaa jiru uummata rakkate kana biratti. Gaafa kana waan agartee ilmi namaa kun akka itti bahee galu malee waan guddaan bahee galuudha. Akka itti bahee galu erga dhabee furmaata tokko hin qabu. Dursee daandiidha. Gaafa daandiin kun saaqamee nagaa argate mee amma wanni nuti ilaallu warruma nu miidha kanatu Finfinnee irraa jirarraa yoo baane magaalaa qabatanii ta'aniiru. Warruma nu miidha kana jiraa jechuun bakkuma itti qalame kana jiraa jechuun gaafa kana yoo daandiin kun hin saaqamin akkamitti gargaartan Oromoo? Ta'e immoo namoonni yaada garagaraa aboo nama rakkate irraa haasa'uu fi yaa Oromoo jibbiinsa mootummaa namni kaasu hin danda'amu. Waraana ani dhaggeeffadhu tokko illee hin deeggaru tokko keessa siin jiru. Garuu mootummaa qe'ee kunis uummata gargaaru miti. San qe'ee kunis uummata gargaaru miti. Garuu uummata gargaaruun uummata miidhesan warra miidhe dhaaba miidhesan balaaleffannee miidhuu ni dandeenya. Borummoo as walitti deebinee walirraa haasa'uu ni dandeenya jara keenya. Waan dursuu fi waan booddee eeggatu adda baasuu qabna. Soo kana kadhaa balachuu jibbu yookaan immoo dhufee ka jaallatu asirratti ibsachuu hin danda'amu. Maaliif hawaasa rakkate kana cubbuu akkaataa itti gargaaramuu danda'amu kamtu dursa hawaasa haala saniillee galchitanii mee akkami naannoon keessan adeemsi isaa akkami maaltu hawaasa kana yeroo gabaabatti qaqqabsiisuu danda'a? Baay'ee hin gaafatamu itti naa qaba nama wayii dubbisaa haqaa baasii rakkoon hin jiru. Galatoom itti deebitashi ilaan ati waraanadha. Sortu mana isaa seeneera waraana miti hawaasadha mana isaa seeneera. Laafii miti. Sabaa kana miti salumarra ijoollee warra lama ta'anii kolfaayyuu warra hawwaqoo godhatanii ta'anii jechaadha. Haala miidhamee maali? Laa waraanaa miti. Oromoo fayyadamu natti fakkaata. Oromiyaa. Anolii oduu
buuse waraana mootummaa kana. Neetworkii qaba miti. Dubbatu waraana mootummaa kanaa dubbatu. Ayyee duraan dursee carraanaa kennu keessaniif galatoomaa jechaa. Waraana mootummaa ati. Taayitiin dhaggeeffu. Ani waraana mootummaa miti. Ani waraana Oromoo fi Oromiyaati. Jechuun kan waraana akka Yaaduma tokko afaan sarbii qabeena. eegaan wajjina dubbiin namni tokko haa gaafatu. Namni tokko haa gaafatu. Ayyee yaada isaa isaan fuudhii sabaa keessaa ta'u. Ani waraana Oromoo fi Oromiyaati. Oromoodhaaf du'a, Oromoodhaaf wareegama. Kan nama waalus Oromoodha, kan dhaabbatuufis Oromoodha. Mootummaa jechuun nama tokko jechuudha. Mootummaan nama biyya bulchu. Anaani kan dhugaa kiyya kan itti wareegamaa jiru kan ani itti aarsaa lubbuu kiyyaa gamoo kiyyaaf goleetti kan falaalu Oromoo fi Oromiyaa qofa. Mootummaa jechuun nama tokko booda dhaabuu danda'a. Mootummaan kun shimalli sabbisaa moraangoo kana kan lakkisee dhaabuu danda'a. Shimalli sabbisaatiif miti kan dhaabbataa jiru. Oromoo fi Oromiyaadhaaf kun qoma Oromootiif kan dhaabbataa jiru. Haa ta'u garuu kaleessa har'a maal keessa jirra? Kaleessa hin maal keessa turre? Yoo irratti dubbanne uummanni keenya uummanni Oromoo maal keessa jira yoo jenne uummanni Oromoo dhugu miidhamaa jiru qalamaa jiru. Isin eessa jirtu rosa uummanni qalamaa jiru? Fakkaata lama kana silaa akka gaarii osoo intarneeta gaafii gaafata. Abbitti mee niitoorkii kee sirreeffadhu mee niitoorkii kee kukutaa jira. Kan gara gadii kunis waraana natti fakkaata mee haa dubbatu alamii dubbadhu mee. Waamee jennaan didee bar. Dubara kun alamii jedhu. Firaa miti. Nama itti fayyadaman akka fakkaate mana isaa kana galchuu. Oromoo waan du'as jedhe mucaa. Oromoo jettanii nama du'e nagarree guyyaa tokko nuti. Oromoo du'a ajjeesaa jirtu malee Oromoof nama du'e argine. Waan gootu haadhatii namni kun alamuu jettu waan dubbanne gadi buusi rikoordii godhachuuf waa mana laaquuf keessa jiraati. Niitoorkii qaba alam niitoorkiin keessa jira garuu dubbachaa jiru. Buusi qaba niitoorkii dubbachuu barbaada. Oromiyaa carraanaaf kennite moo? Itti fufii. Egaa ilaa amma illee yaadni bobeetan yaada baay'ee miti maaliif namoonni tokko fakkaattota jechuun nu fakkaataniitiin jechuudha waa hordofuudhaaf yookiin waa funaanudhaaf nama deemutu jira jechuudha. Isin garee nu fakkaataniitiin nama lammii kennaaf quuqame fakkaateetiin baay'een isaanii nama infoormeeshina guutuudhaa deemu jechuudha. Nuti har'allee lammiin kenna gabrummaa har'aa kana keessa gadadoo amma keessa jiru kana keessa furmaanni akkamitti kaa'ama namoota jiru. Namoota wanta kana furmaata isaa yaada balchaataa nu dhiyeessuu danda'u qofarraa yaada nuuf fuudha jechuudha. Maaliif har'a Oromoof du'a Oromoof akkas ta'a kan jedhu namni Oromoodhaaf quuqame jiru haadha keenya kan gubbaa dhaabataniitiin har'a gabruun bara wayyaan nu bulchituyyuu lammiin keenya akkatti sigiina gogaadhaan murameetiin gadi gatamee hin beeku jechuudha. Garaana guba jechuudha. Gubanni lammiin uummanni Israa'eel keessa jiru garaana guba jechuudha. Isin galee lammiin keenya Oromoon nu bulcha jenna malee Oromoon diina duraanii nutti hanqatee jira jechuudha. Diina duraanii nutti hanqatee jira jechuudha. Oromoon keenya kan duraanii caalaa gabrummaa keessa jiraataa jira jechuudha. Harmeen keenya tanyaattee kuuftee jenne uffattee kuuftee jenne garaa ofiitti geeffattee nyaattee jenne har'a albeedhaan qalamaa jirti. Isin garee amma dhaabbanni ABO waboollee uummata keenya kan bu'aa buusee hin agarra jechuudha. Akka mataa kootiitti akka dhuunfaa kootiitti dubbadha jechuudha. Gaafa har'a lammiin keenya harmeen keenya obboleessi keenya daa'imni keenya kichuun har'a asitti sikkiinaan gadi qalamu Oromoof du'a kan jedhu maa deemeef hin duune. Oromoodhaaf du'a Oromoof akkas kan jedhu eessa jiran. Maaf lammii keenya ficcisiisani maaf harmee keenya harma mursiisani.
dhiigni obboleessa kee namaa garaa isaan hin nyaanne gabrummaan obboleeyyan kenna fi haadhonni kennataa jirani maa garaa isaan hin nyaanne. Faannooni 15 jedhaan as fuudhee diriin mormarraa qala. Faannooni uummanni kenna halkan shanee sodaata halkan shanee ani faannoo ani guyyaa oleen bulu harka rafeen bulu lammiin kenna dararamaa jira jechuudha. Yaa obboleeyyan kenna nuti afaan tokko taaneetiin tokkummaa kenna garsiifnee walii galleetiin furmaanni akka lammii kennaa qabu yookaan qajeellee waliin dhumuu barbaannaa jechuudha walumaa galatti. Maaliif walumaa galatti deemnee wajjin dhumne lubbuun teenya addunyaa kanaa akka dhabamtu barbaannaa jechuudha kalaas. Dhaabbanni ABO bollee Oromoof qabsaa yoo taate wanni daggalgaleetiin riphee uummata keenya haadhota keenya nu fichiisaniif hin jiru wanni isaan qaramaaf hin jiru. Dhugaan Oromoodhaaf dhaabbatan ta'e taanaan lubbuun isaanii Oromoo haa dabartu. Yoo dhugaan Oromoodhaaf dhaabbatan taate yookaan immoo tuyyuu Oromoof dhaabbadha jedhee wanni saba keenya lammii keenya fichiisaniif hin jiru jechuudha. Garaa nama qofa jechuudha. Wanni lammiin keenya keessa jiru gubaan uummata salaalee gabummaan isaan keessa jiranii bahee galuu jira jechuudha. Walumaa galatti ija keenya laaluu dadhabnee jira. Dhugaan dhugatti nuti Oromoof dhaabbanna. Rendi isaati koloowiidha nama biraatii dabarsee maama Rashiida assalaamu alaikum. Waalaikum assalam. Akkamii jirtan jara keenya nagaame? Fayyaa gaarii galateessaa dhiifa bagaa ijoollee si maraa nagaa isin gaafadhee namuu nama beeku. Maanguddoon nagaa wal gaafatti jettanii akka nutti buufan. Nagaa. Imaan keenya baga nagaa dhufanii isaan keessanoo. Bagaa. Ijoollee keenyaa akka jahanna otuu ta ergamtus anuma tahee ta ergattus anuma tahee jettee namitti ijoolleen teenya nuti itti guddanneeti itti dhadhallee ammallee warri nuti dhalle qalamaa jira shafi ijoollee nuti takka ta'uun dirqama deebiitii ijoollee waraana biyya keessaatii sisseenaa jiran itti fakkaata jalaa nu dhaga'u jiraatan. Akkanumatti illee warri gartee silaa Oromoodhaaf itti saba kan gaachana taane jettan irraa dhaladhee guddadhee Oromoodhaa daangaa isaa dabree daangaa namaa keessa jira ba'i isaaniin hin dhageenye hin agarreessi ammoo daangaa kiyya keessatti dhufanii kiyyana falmachaa bakka jiran irraa amma agartanii obboleettii tiyyata salaalee